Jireenya lafa onaa jechuun burqaan bishaanii hin jiru. Laga keessa bishaan yaa'u hin jiru. Awwaara qofaadha. Gaaddisi jalatti boqotan hin jiru. Fooliin midhaanii hin jiru lafa onaa keessa. Onaadha wanti hundinuu. Jireenya lafa onaa jechuun hundinuu duwwaadha. Gaafa Waaqayyo si jaallatu, gaafa Waaqayyo si fo'atu, gaafa Waaqayyo dhuunfaa isaa si godhatu, lafa onaa si misooma. Maqaa maqaarraa caalu, Yesuus maqaan quufamne Waaqaaf lafa kanarraati kana. Iddoo tokko nan dubbisaa. Seera Keessa Deebii boqonnaa 32 lakkoofsa 10 kaasnee dubbifanna walii wajjiniin. Lakkoofsa 9 kaasnee dubbisnaa, maqaan Waaqayyo akka keessa galutti. Akkas jedha. Waaqayyo ofii isaatiif immoo saba isaa ga'aa isaa godhate. Saba isaa ga'aama isaa godhate. Yaaqoobiin immoo dhuunfaa isaa godhee fudhate. Lafa onaatti isa arge. Lafa Waaqayyo lafa Yaaqoobiin itti arge ilaalaa. Lafa onaatti isa argee, iddoo onaa bineensonni wacan keessatti isa golboobee isa gargaare. Ilaalaa oolmaa Waaqayyoo. Lafa onaatti argee, iddoo onaa bineensonni wacan keessatti isa golboobee gargaare. Gargaarsa isaa lafa inni itti arge, gargaarsa Waaqayyoo Yaaqoobiif qabu. Akka agartuu ija isaatiitti isa eegedha. Akka maalitti eege? Akka agartuu ija isaatiitti isa eege. Akka joobira isa mannee isaa eeggatu, akka koochoo isaa ilmoo isaa irra golboobee balali'uu, akka isa baallee isaa bal'isee isa qabu, isa fiixee baallee isaa irratti isa sabaatuti. Waaqayyo duwwaatu isa geggeesse malee waaqayyoliin ormaa isaa wajjin hin turre. Eenyu duwwaatu isa geggeesse? Waaqayyo duwwaatu isa geggeesse malee waaqayyoliin ormaa isaa wajjin hin turre. Inni iddoo ol ka'aa biyyichaa isa yaabsise. Kaffitaa biyyichaa. Iddoo ol ka'aa biyyichaa. Ikkonoomiidhaan kaffitaan jira, jireenyaan kaffitaan jira, safarrillee kaffitaa qabdi. Wanti hundi step isaa ol caala. Yaaqoobiin garuu kaffitaa isa hundumaa caalu yaabsise. Ganama kana iddoo ol ka'aa biyyichaa yaabbatta. Mata duree kooti kun. Iddoo ol ka'aa biyyichaa si yaabsisadha Waaqayyo. Gaara galataan si yaabsisadha Waaqayyo. Nama si biraa harkaan qabi, gaara galataa yaabbattaa hidhiin. Dachaa miixuu keessaa baataa hidhiin. Namatti qabdee dachaa rakkinaa keessaa ganama kana butamee ba'a. Dachaa yaaddoo keessaa ganama kana butamee ba'a. Dachaa isa rakkise keessaa butamee ba'a. Ilaala. Oolmaa Waaqayyoof geggeessaa Waaqayyoo Yaaqoobiif qabu ilaala. Ilaala. Lafa onaatti arge. Eessattis arge? Lafa onaa. Lafa onaa jechuun lafa homti nuun jirre. Bishaan hin jiru, firri hin jiru. Iyyan birmataan argatan. Lafti onaa lafa bineensi jiru qofaadha. Lafa onaa iddoo bineensonni jiranitti argeedha. Eenyuun? Yaaqoobiin. Achitti argee garuu dhuunfaa isaa godhate. Ofitti fudhate. Isa boodoo koochoo isaa irra qabee, baallee isaa irra qabee isa golboobe. Eegumsa godheef. Erga eegumsa godhee boodoo lafa onaa sana keessaa baase. Lafa onaa, dachaa miixuu, lafa rakkinaan guute, lafa bineensi nama sodaachisu sana keessaa baasee biyyicha keessaa kaffitaa olaanaa irra isa dhaabe. Miila namee keessaa hangafummaa kennama naa jedhama. Raappaadaajaadaadaada. Utuuti gola rakkinaa keessa joortu Waaqayyo achii baasee gaara galataa si yaabsisa. Tulluu ulfinaa si yaabsisa. Rakkina kee irraanfattee galtaa irra. Yaaddoo kee irraanfattee galtaa irra. Nama si biraatti bu'iitii rakkina kee irraanfattee galtaa hidhiin. Dachaa yaaddoo keessaa baataa hidhiin. Waan baay'ee nama dhibu, Waaqayyootu harkuma isaan qabee Yaaqoobiin lafa inni kufe, lafa namni isa hin beekne, dachaa rakkinaa sana keessaa baaseeti kottu jedhe. Bakka ati dhuunfaa kooti, ati dhuunfaa kooti, bineensi sin nyaatu jedheeti achi qabee fidee tiksee daaddee barsiisee, bineensi sin nyaatu kottu jedheeti gaara galataa yaabsise. Lallaba guyyaa har'aan naan jedha Waaqayyo, nama mee jedhetu gaara galataatti baay'e. Utuu diinni ilaalu namni dhadhaa ejersaa dibamtee baatu jirta. Utuu diinni ilaalu namni ulfina ulfinatti darbitu jirta. Utuu diinni ilaalu namni eebbaa eebbatti darbitu jirta. Ameen nama jedheef chaappesseera. Ameen nama jedheef taasiseera. Maal godhe dhagaa? Iddoo bineensonni guutan, lafa onaa. Jireenya lafa onaa jechuun bishaan bootteedhaan fe'anii sii fidu, burqaan bishaanii hin jiru. Laga keessa bishaan ni yaa'u hin jiru. Lafti onaa እንደዚህ እኮ ነው። Saharaa fa'aa argitanii hin beektanii? Gammoojjii Saharaa fa'aa bishaan hin jiru. Awwaaraa ነው። Awwaara qofaadha. Laga keessa bishaan yaa'u hin jiru. Gaaddisi jalatti boqotan hin jiru. Onaadha wanti hundinuu. Jireenya lafa onaa jechuun hundinuu duwwaadha. Kiisiin duwwaa, harki duwwaa, akkaawuntiin duwwaa, qoda bukoon duwwaa, alaa duwwaa, manaa duwwaa. Duwwaa kee guutuu ta'a gaara. Jireenya lafa onaa. Jireenya akkasii keessaa baaseeti Yaaqoobiin Waaqayyo dhuunfaa isaa godhate, namni tokko akka itti hin buuneedhe kan kooti jedhe. Isatti akka namni tokko bineensas qarrifaa isaa cabsee ciniinuu hin dandeessu jedhe, lafa onaa keessaa baasee, dachaa sana keessaa baasee, tulluu ulfinaatti ol baase. Yaa nama rakkachaa jira, duwwaa keessa jira, lafa onaa keessa jira jettu, guyyaan irraa guyyaatti gaara galataa yaabbattudha. Guyyaatti tulluu ulfinaatti ol baatudha. Guyyaatti tulluu eebbaatti ol baatudha. Tiichaa beseera. Akkasii gaafa Waaqayyo si jaallatu, gaafa Waaqayyo si fo'atu, gaafa Waaqayyo dhuunfaa isaa si godhatu, lafa onaa si misooma. Inni kono maal godhe egaa? Waaqayyo lafa onaa sana keessaa baasee, erga biyyicha keessaa iddoo ol ka'aa, biyyicha keessaa kaffitaadha, jireenya kaffitaadha, iddoo guddaadha, iddoo olaanaadha lafa jedhamu erga Yaaqoobii yaabsise booda maal godhe? Midhaan maasii keessaa isa nyaachisedha. Lafa onaa midhaan maasiin midhaan hin baatu. Fooliin midhaan hin jiru lafa onaa keessa. Gaafa boqqolloon fa'aa asheetee gaafa nyaataaf ga'u, maasii boqqolloo bira dhattanii beektu, in urgaa. Maangoon fa'aa gaafa bishaatu, bunni fa'aa gaafa daraaree diimatu, fooliin ta'e dhufu. Midhaanni gaafa bilchaatu foolii ta'e fida. Maasii Waaqayyoo eebbise foolii midhaanii qaba. Maasii Waaqayyoo abaare lafa onaadhaa biyyoo biyyooidha. Hincaa jedhama. Midhaanni nu urgaa. Ratuu zaakiyaa. Nama tokko lafa onaa isaa misoomseera Waaqayyo. Nama tokkittidha. Lafti onaan kee misoomeera. Jedhame arraa jedha. Waaqayyo lafa onaa konaa misoomsaa jedha. Ee, ofa misoom. Harki kee haa misoom. Kiisiin kee haa misoom. Hojiin kee haa misoom. Asii bahi, jireenya misoomaa jiraadhu. Sin eebbisa, sin eebbisa. Asii bahi, jireenya misoomaa jiraadhu. Lafa onaa keessaa Waaqayyo si haa baasu. Duwwaan kee guutuu haa ta'u. Qaawwi kee mul'atiin. Baajeti siif haa ramadamu. Iddoo ol kaarra Waaqayyo si haa dhaabu. Galataa galatatti darbi. Eebbaa eebbatti darbi. Fiichaa peseera. Galateeffadhu, sii ta'eera maqaa Yesuusiin. Ilaamee, midhaan maasii keessaa nyaachuuf midhaan fe'amee dhufe nyaachuun tokko miti. Midhaan maasii keessaa asheeta isaa nyaatta. Isa fe'amee dhufe garuu erga inni gogee nyaatta. Maasii keessatti asheeta isaa cuffatta. Yaaqoob maasii keessa dhaabbatee midhaan cuffatee hin beeku. Amma garuu lafa onaa keessaa baaseeti Waaqayyo midhaan maasii keessaa isa nyaachise. Dinqi kono midhaan maasii keessaa riipatadoza maasii olakkaa dhaabbatee asheeta isaa nyaate. Asheeta isaa dhiigi isaa utuu hin qancarin, dhiigi isaa keessatti utuu hin gogin, utuu hin du'in, asheetii masaa qarcam. Boqqolloo erga inni gogee akaayii yoo goote yookiis ashaaroo goote malee waaduu hin dandeessu. Asheeti isaa argannaan garuu abiddarraa buttee xinnooma ishee karkarsitee nyaatta. Hin mi'oofti gaa isheen. Yaa nama jireenyi harka harka natti jedhe, natti addaa jettu, soogiddummaan siif deebisa dha Waaqayyo. Soogiddummaan siif deebisa siin jedha Waaqayyo. Kana booda jedhame, maasiin koo, manni koo, jireenyi koo midhaaniin guuteera. Ani edha karaa hundumaan eebbifameera. Guyyaa irraati kaasee nama eebbaa eebbatti darbu jira. Nama barakataa barakatatti darbu jira. Nama ulfinaa ulfinatti darbu jira. Siif taasiseera maqaa Yesuusiin. Nama jireenya lafa onaa jiraachaa ture midhaan maasii keessaa nyaachisee, itti aansee hoo damma kattaa keessaa isa soore. Damma kattaa keessaa. Damma argee hin beeku gurbaan. Midhaan argee hin beeku. Lafa onaa irra ture. Iddoo bineensonni wacan keessa ture. Lafa onaa keessatti arge dhamla lakkoofsa 10 irratti. Lafa onaa keessatti arge. Lafa onaa keessatti arge maal godhe? Iddoo ol ka'aa biyyichaa irra dhaabsise jalqaba irratti. Lafa onaa homti nuun jirre, duwwaa, marga argee hin beeku gurbaan. Achi keessaa baaseeti iddoo kaffitaa qabu biyyichaa step kap kap kap. Dhiyootti namni tokko step xiyyaaraa yaabbatta. Xiyyaara yaabbattee biyya fagoo deemtaan jedhe. Ila ila, utuuti rakkina keessa jirtu, utuuti gola rakkinaa keessa naannoftu, xiyyaara yaabbachaa diina keetti nagaa dhaamte. Chaawan sokkeeraa, chaawan deemeeraa, namni tokko iddoo ol kaarra si dhaabada. Waaqayyo in deemta siin jedha gooftaan. Miilla kee sochoosi, hidhaan irraa citeeraa hidhime. Tokko, lama, iddoo kaleessa argamtetti deebiteen argamtu. Lafa kaleessa si argetti iji diina keetti sin argu. Iyyani jijjiirameera jedhime. Tokko, galateeffadhu ko Waaqayyoon. በጣም የሚገርመኝ midhaan nyaachisee, damma nyaachisee, dhadhaa nyaachise sadaffaa irratti. Amma mee nama juice isaa keekee isa ta'uu, Mirindaa isa ta'uu, televezyiinii irraati mastaawaqiyaan isaa baay'eedha. Maaliif? Maaliif? Expired date qaba. Guyyaatti expire godhuu qaba. Expiration date waan qabuu fi utuu guyyaan isaa irra hin darbin dafanii as tawaawwaqu. Maal? Juice faa, Mirindaa faa expiration date waan qabuu fi utuu guyyaan isaa irra hin darbin amma mastaawaqiyaan isaa hojjetama. Juice faa. Dhuguma mamee dhadhaaf damma utuu as tawaawwaqanii argitanii beektu? Hin jiru. Hin jiru. Garuu irra kan mastaawaqiyaan isaanii baay'eedha. Wanti expiration date qabu mastaawoqiyaatu itti baay'ata. Dammaaf dhadhaa garuu Waaqayyoo uumamumaan waan quality godhe lafa kaa'e. Waan tokko sitti magaa arra isa nyaattee galta. Kanaaf hidhachuudhaaf Yaaqoobiin maal jedhe? Aannaniif damman si nyaachisaa jedhe. Hiiloo katoorabi raasii harka kee lachuu waan expired hin goone tokko nyaattee baata. Waaqayyo nyaata addaa tokko si nyaachisaa. Jedhame, Waaqayyo nyaata addaa tokko na nyaachisaa hidha. Namuma nyaata gaarii nyaatee ba'u jira waldaa kana keessaa. Nama harka guutee eebba nyaatee ba'u jira. Midhaanan si nyaachisadha Waaqayyo. Damman si nyaachisadha Waaqayyo. Dhadhaan si nyaachisadha Waaqayyo. Amma ma dhuguma hime, lafa onaa keessa dammi hin jiru. ማር የለም፣ ቅቤ የለም፣ ምንም የለም፣ ባዶ ነው። Nama lafa onaa keessa jooru, nama lafa onaa, jireenyi lafa onaa jiraatu fuudheeti Waaqayyo kottachi jedhe. Ati dhuunfaa kootii jedhe, bineensi sin nyaatu jedhe immoo dabarse. Ati dhuunfaa kootii jedhe, bineensi sin nyaatu, yaabdee maaliif deemta markaba bututtu jedheeti. Fuudhee dhufeet immoo biyyicha keessaa iddoo ol ka'aa yaabsiseedha. Iddoo hundumtuu argan. Iddoo diinni itti ergu. Diinni argee afaan qabata. Firri argee afaan qabata. Gurbaa kana kaleessa lafa onaa keessatti hin argine eeyyeesuma. Akkamitti irra tulluu galataa yaabbatere maalitti beennaa? Hojii Waaqayyo addaa. Lafa onaati fuudhee tulluu galataa irra nama dhaaba. Dabdaabbee kee dhufe, dabdaabbee kee dhufe, dabdaabbee kee dhufe, guyyaatti itti dachaa miitu keessaa baatu ga'eera. Gaara galataa si yaabsisa siin jedha Waaqayyo. Jedhi, dubbadhume, tulluu ulfinaa yaabbadhaa hidhaa. Dabdaabbee kee darbadhee siif kenneera. Erga achii baasee booda tulluu ulfinaa irra dhaabee jalqaba irratti midhaan nyaachise. Gurbaan midhaan nyaatee hin beeku. Midhaan eessa? Maasii keessa. Active ta'ee maasii keessa dhaabbate asheeta ishee. Asheeta ishee nyaate. Baaqilaa namni asheeta ishee faa falfalee nyaata yeroo baay'ee. Baaqilaa faa. Achumatti nyaatu. Namni maangoo ciruudhaan muka yaabe dursee cuffatee yoo inni eeggamu ta'e achuma bal'oo mukaa keessa ka'a. Lafa buunaan abbaa maangoo dheekkama ka. Ndi kono tikseen dursitee nyaachuun irra jirti. Jalqaba midhaan maasii keessaa nyaachisee, damma nyaachisee, kattaa keessaati misayyuu. Gaagura keessa miti, kattaa keessa. Shaabaa. Ettaansee dhadhaa ejersaa nyaachise. Amma mee nyaata dhadhaa qabuuf hin qabne beektaa matiyu waziisa wal caala fooliinsa. Amma shiroo utuu dhadhaadhaan danfiste ammas safara faalti. Zayitii bichaadhaan gooteen naan garuu baashunkurtii xiqqoo ishee bahee dhaga'ama malee. Dhadhaan kuni foolii isaa wal caala. Fooliin isaa. Foolii waan tokko fuutee baati. Mee galaati ilaalaa, shiroo dhadhaadhaan danfisaa ilaalaa. Safara guutuutu maani shirootu urgaa jedha. Itti dhufa. Hin dhufa. Waa urgeessa. Harka guuttee dhadhaa nyaatta. Dhadhaan kakuudha. Bal'ifadhu harka kee lachuu. Jireenya lafa onaa keessaa maqaa Yesuus Kiristoosiin butee si baase. Jireenya lafa onaa keessaa butee si baaseera. Ofirratti dubbadhame, "Ani jireenya lafa onaa hin jiraadhu" jedha. Jibbeera jedha. Dhiiseen baa jedha. Jireenya misoome jiraachuun barbaadda. Firatu dhufee mana keetii nyaata. Orma dhufee mana keetii nyaata. Ijoollee abbaa fi haadha hin qabne dhufee mana keetii nyaata. Dadhabaaf kadhattuu karaa irraa dhufee mana keetii nyaata. Mana keetti gidduu kana nyaachisa guddaa ta'a. Nyaachisa guddaatu gidduu kana mana keetti godhama. Hiyyeessota baay'ee dhufee mana keetii nyaata yee. Kan kooti ergaan kun namni jettu galateeffadhu Waaqayyoon. Isa booda ogaa dhadhaan mooyi gosa lama nyaachise. Waan nama dhibutu dhadhaa ejersaa kattaa jabaa keessaa, dhadhaa ejersaa kattaa keessaa hin argitan. Amma ija ejersaa irraa argitu, garuu dhadhaa ejersaa kattaa jabaa keessaa, kattaa jabaa eenyu cabsee nyaachuu kan hin dandeenye keessaa. Ittaansee hoo dhadhaa saawwanii, sa'a beektumni, sa'a beektumni, dhadhaa saawwaniif aannan hoolotaa, cooma xobbaallaa lafeen ishee isa caccabu, xooma xobbaallaa fi cooma korbeeyyii saawwan Bashaaniif re'oota, qamadii gaariis in kenneef. Eessaa baasee? Bayyesus, lafa onaa keessaa baasee. Yaaqoob immoo maal godhe? Dhagaa. Innis cuunfaa wayinii isa diimaa in dhugedha. Nyaatee nyaatee immoo irratti ka wanti itti irratti hin jiru. Waan nyaatee hin beekne nyaate. Lafa onaa hin jiru kun. Lafa onaa keessa hin jiru nyaati kun. Waaqayyo bara dabarsinaaf dhaqee kaffitaa irra taa'ee nyaachuutti kee mucaa. Waaqayyo bara namaaf dabarsa. Gadi ilaalaa hinaafu. Mee ija keessan irra buusaati. Waaqayyo bara namaaf dabarsa. Gadi ilaala. Bara hiriyaan tuffatamu. Bara haalotaan daangeef. Mee kaanee dhaabbannee faarfannoo wal jennee miilla keenyaan. Bara hiriyaa tuffa. Harka lachuu bal'ifadhaa, gara Waaqayyootti ol jedhaa dhaabadhaa. Hundinuu ka'aati, ka'a, ka'a. Tanqasaaqasu. Haalotaan daangeffamu dabarseenarraa, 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 bara sana dabarseenarraa, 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 bara sana dabarseenarraa. Waaqayyo, Waaqayyo bara nama dabarsaa, gadi ilaalaa hinaafu namni isaa. Waaqayyo, Waaqayyo bara namaaf dabarsaa, gadi ilaalaa hinaafu namni isaa. Bara hiriyaan tuffatamu, bara haalotaan daangeffamu, bara hiriyaan tuffatamu, bara haalotaan daangeffamu, hin dabarsee, hin dabarseenarraa, hin dabarseenarraa, hin dabarseenarraa, bara sana hin dabarseenarraa, hin dabarseenarraa. Hin dabarsinarra, hin dabarsee, hin dabarsinarra bara sana, hin dabarsinarra. Riqichi yaabbadhee naan hin cabne, milkiin koo ganama natti hin banne, mul'ata koo jaamsuuf kan abbalee qaana'eera bitaa satti galee irraa nafee. Silaa yoo naan jiru nama ta'e, gooftaa koo qabadhee lafa ka'ee isa naan barbaade waan mijaa maafan deddeebi'a afaan duwwaa? Irraa nafee, irraa nafee, irraa nafee, irraa nafee, irraa nafee. Galata isaan nan faarsatti fufee irraa nafee, irraa nafee, irraa nafee, irraa nafee. Galata isaa nan faarsatti fufee. Ililleef galata baay'isaa, ililleef galata.